Akkam jirtu maatiiwwan Taaddee Tuub kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti kan waliin barannee waa'ee gaalee waliin eegallee turre mata duree guddaa jechuudha. Isaan keessaa immoo hiika gaalee fi akkasumas immoo gaaleen bakka meeqatti akka qoodamu qoqqoodiinsa gaalee waliin ilaallee turre. Qoqqoodiinsa gaalee sana keessaa immoo lama waliin ilaallee turre. Isaanis gaalee maqibsaa fi gaalee maqaa waliin ilaallee turre. Har'a immoo mata duree sadaffaa gosoota gaalee keessaa kan sadaffaa kan waliin ilaallu ta'a. Kanaaf warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira nuuf qaqqabsiisa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii qofa ta'uun gahaa waan hin taaneef barnoota nuti isiniif qoonnu kana aayataan hordofaa isiniin jenna. Kana jechuun barnoota Taaddee Tuubii irraatii barnoota afaan Oromoo akkaataa namaa galuunii qubeerraa kaasnee amma yoonaatti kan waliin barannee turree ni yaadatama. Kana jechuun qubeef qubee olitti erga qubee adda baafannee qubeef qubee sana walitti finnee sagalee goonee erga sagalee goonee boodammoo sagalee sanaaf sagalee walitti finneetu jecha uumne jechaaf jecha erga walitti finnee boodammoo hima goonee isa keessatti immoo wantoota afaan Oromoo keessatti namni tokko afaan Oromoo barreessuuf dubbisuudhaaf maal gochuu kan akka qabuu fi maal baruu akka qabu keessatti kanneen akka bu'uuraa ta'an isaa ijoo sirna tuqaalee waliin barachaa turre. Amma kallattumaanii barnoonni keenya gara keeyyataatti waan geenye fakkaata. Kanaaf garuu barnoota nuti isiniif qoodaa turre qubeerraa kaasnee amma guyyaa yeroo kanaatti isiniif hojjenne kana hordofaa isiniin jennaa. Egaa barnoota keenya darbe akkuma jennee waa'ee gaalee maqibsaa waliin barannee turre. Viidiyoowwan darban irratti barnoota guddaa akka argattan abdii guddaa qabna. Warri gaaffii isinitti ta'e immoo koomentii jalatti waan isiniif hin galle nuuf barreessaa. Wanta isiniif hin galle sana viidiyoo isaa isinii hojjedheen isiniif ibsaa jechuudha. Har'a kan waliin ilaallu gosoota gaalee keessaa isa sadaffaa gaalee durduubee kan waliin barannu ta'a jechuudha. Kallattumaan gara barnoota keenya. Mata dureen kunii inni halluu diimaadhaan barraa'ee jiru kunii warri dubbisa hin dandeenyeef maal jedhaa? Gaalee durduubee jedha. Gaalee durduubee kuna jechuun maal akka jechuu ta'e kan waliin barannu ta'aa. Aayataan nu hordofaa. Gaalee durduubee. Mataan gaalee kanaa durduubeedha. Maal jedhaa? Mataan gaalee kanaa durduubeedha jedha. Mee fakkeenyawwan gaalee durduubee kanaa haa ilaallu. Maal jedhaa? Fakkeenyawwan gaalee durduubee jedha. Kana jechuun fakkeenyi tokkoffaan maal jedhaa? Akka leencaa, akka leencaa, akka leencaa. Hima akka leencaa jedhu keessatti durduubee warra isa kamidhaa? Akka. Leenca kan jedhu kun immoo maqaama gaaleedha. Maqaadha kun leenca. Kanaaf akka leencaa, akka leencaa. Fakkeenyi lamaffaan gara bowwaa, gara bowwaa, gara bowwaa. Gara bowwaa keessatti isa kami durduubeedha kan jedhamu warra kamidhaa? Gara kan jedhu kun durduubeedha jechuudha. Gara akka isaan kuni durduubeedha jechuudha. Kanaaf fakkeenya lamaffaa keessatti gaafa walitti dubbisnu maal jenna? Gara bowwaa jedha. Inni sadaffaarra jiru kun immoo maal jedhaa? Dirree waraanaatii. Dirree waraanaatii. Dirree waraanaatii. Durduubeen isa kamigaas keessatti kunoo akka isinii galuu fi halluu diimaadhaan itti isinii godheen jiraa. Tii ka jedhu kuni durduubeedha jechuudha. Hima dirree waraanaatii jedhu keessatti tiin maal agarsiisti? Durduubee, gaalee durduubee agarsiisti jechuudha. Inni itti aanu immoo maal jedhaa? Mana jala, mana jala, mana jala. Hima mana jala jedhu keessatti durduubeen isa kamidhaa? Jala, jala kan jedhu gaalee durduubee bakka bu'aa. Inni itti aanu mukarra, mukarra, mukarra jedha. Kana keessatti hima mukarra jedhu kana keessatti maalaa? Himadha jecha akkasinitti hin fakkaanne. Mukarra kan jedhu kun raan kunii maal agarsiistii? Durduubee agarsiistii jechuudha. Fakkeenyaaf barsiisaan keessanii akka fakkeenya kanaatti dirree waraanaatii
hima dirree waraanaati jedhu keessatti gaalee durduubee naa barreessi yookiin immoo filannoo irratti maal godha barsiisaan taa tokko kana qofa isaa godhee tii kana lamman gochuus danda'a, taa kana lamman gochuu danda'a, ii qofaatti baasuu danda'a bifa filannoodhaanii jechuudha. Kanaaf akka fakkeenyaatti maaldhaa kanneen armaan gadii keessaa gaalee durduubee kan ta'e isa kamii isiniin jechuu danda'a? Hima armaan gadii keessatti gaalee durduubee kan ta'e kamii jedha. Himni armaan gadii sana keessaati akka fakkeenyaatti isinii ibsaan jira. Hima armaan gadii keessa himni kun eenyuun fudhannaa? Dirree waraanaatii ka jedhu kana fudhanna. Isa booddee maal jechuu danda'a barsiisaan? A qubee ishee kana qofa fudhatee taa jechuu danda'a. B taa lamman kana fudhatee taa kana lamman jechuu danda'a. C ii kana fudhatee ii kana qofa baasuu danda'a. D tii ka jedhu kana baasee bifa filannoodhaan isin gaafachuu danda'a. Kanaaf gaalee durduubeeti yoo jedhee kamtuu deebii taaree tii ishee halluu kana akkan yaadaan isin gaafadhetti filannoon isaa maalidhaa? Daa ta'uu danda'a jechuudha. Maaliifi barattoonni keenya isin fayyada baay'ee masaa jechuudha. Waa'een gaalee kanaa jechuudha. Tokkoffaa qormaata keessatti milkaa'uudhaaf qormaata biyyaalessaas haa ta'u ministirii kutaa jahaffaas kutaa 8ffaas haa ta'u isaan kana isin fayyadaa jechuudha. Qormaata isin naannoo isin qoramtan irratti illee bu'aa isiniif qabaa jechuudha. Akkasumas illee dareerraa dareetti yoo waa'ee gaalee kanaafaa qormaataa yookiin barsiisaan keessaan bifa abbaltii garaagaraatiin yoo isiniif kennee gaalee kana yoo beekumsa waliigalaa akka beekumsa waliigalaatti yoo qabattanii itti milkaa'uu dandeessu jechuudha. Kanaafi dubbisuu qofa barreessuu qofa iyyuu osoo hin taane gaalee numti kun akka beekumsa waliigalaatti illee qabachuu qabdu jechuudha. Barnoota kanaa jechuudha. Gaaleen kun isa murteessaadha. Qormaata keessa hin dhibamu. Maaliifi warreen kana arfan keessaati gaaffiin 15 dhufuu danda'a. Qormaata naannoos haa ta'uu daree keessas haa ta'uu yookiin akka abbaltiittis yookiin immoo assaayimentii isa jennu. Assaayimentii jechuun gara afaan oromootti gaafa hiiknu abbaltii jechuudha. Abbaltii yoo isinii kennee akka haaraa isiniin taaneef jechuudha. Abbaltii yeroo hin jijjiiru akka haaraa hin taane irri jireessi barattoota keenya maaliin beekna? Assaayimentiidhaan beekna. Assaayimentii yoo hin taane abbaltii jenna. Kanaaf barsiisaan keessan abbaltii yoo isiniif kenne haala salphaatiin viidiyoo kana yoo hordoftanii fakkeenya kabiraallee itti dabalatanii yoo yaada isaa hubattanii barsiisaan akka barbaadetti isin gaafachuu danda'a waan ta'eef itti milkaa'uu dandeessu jechuudha. Kanaaf warri dubbisa hin dandeenyeef immoo al tokko irraan isiniif deebi'aa jechuudha. Kanaaf gaaffii sadaffaarra kan jiru kun maala? Gaalee durduubee jedha. Mataan gaalee kanaa durduubeedha. Mataan gaalee kanaa durduubeedha. Akka hin daganne tole durduubeedha. Dureedha bifa dhugaaf sobaatti mataan gaalee yeroo hundumaa durarratti argama utuu jedhee maalidha barsiisaa? Jedhee isin gaafate soba ta'uu danda'a jechuudha. Maaliif mataan gaalee kanaa durduubeedha jechuudha. Kanaafi fakkeenyota gaalee durduubee akka leencaa, gara bowwaa, dirree waraanaati, mana jala, mukarraa jedha. Kanaafi waa'een gaalee durduubee akka isiniif galuu abdii guddaa qaba. Maaliifi akka isiniif galuu fedheen xixiqqeessee isinii hojjechaa jira. Isin immoo viidiyoowwan isinii xiqqeessee hojjedhu kana ilaaluu hin dagatinaa, hordofuu hin dagatinaa. Warri maatii keenya taatanii warra maatii keenya hin taane sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo maatii qofti gahaa waan hin taaneef barnoota nuti isiniif qoonnu kana nurraallee fayyadamaa isiniin jenna. Kanaafi mata duree nuti har'a waliin barannee gaalee durduubee gosoota gaalee keessaa gaalee durduubee ka jedhu waliin barannee jirra. Hiikasaa fi fakkeenya isaa akkamittiin gaaleen durduubee dhufuu danda'u fakkeenya qabadhe yaadaan illee isinitti himeen jira. Akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qabna. Isa dhumaa gaalee gochimaa
ka jedhu arfaffaa irratti isa argamu viidiyoo ittaanu walitti qabadhee isiniifan dhiyaadha. Kanaaf viidiyoowwan ani isinii hojjedhe waa'ee gaalee kana gosoota 3 hojjedheen jira kanarraatiin itti dabalamee jechuudha. Kanaaf viidiyoowwan darbanii hordofaa. Ergan gaalee gochimaa sana fixee itti isinii dabalee boodammoo akka dubbisaaf isiniif ta'utti walumatti qabeetanii iddoo tokkotti viidiyoo isaa isinii hojjedha. Kanaafi yuutuubii keenya sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Ilaaluu hordofuullee hin dagatinaa isiniin jenna. Namoonni immoo bakkuma teessanii barnoota afaan Oromoo barachuu barbaaddanii bilbila viidiyoo darban irratti argachuu dandeessu. Karaalee sanaan nu quunnamtanii kanneen akka teelegiraama, waasaappii, iimoodhaan barachuu ni dandeessu. Warri immoo hin dandeenye immoo yuutuubii kana hordofaa isiniin jenna. Barnoonni keenya har'aa kan asirratti goolabnu ta'a. Waan nu dhaggeeffattanii fi guddaa galatoomaa isiniin jenna.